Kana jechuun kiyya beekaa yaa jarana, waan dhiifame jira bilaashin seehina. Hanguma dandeenyu wal yayyaadachiifna, wal yayyaadachiisa qaja'u quraana. Dhagaa yaa jarana, ayyuhal ikhwaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Firraa dhiisee jira faraa dalaala, dilli guutee jiru baadiyyaa magaala. Ilmi waan abbaa isaa qophuma isaa dhaala, kana saniin qabu beekaa fi wallaala. Namni hisaabaa bee bololaa bololaa jechuu isaatiif baankoona malee maadala. Obboleeyyan dhorkee ifiituu dhangalaa isa yoo dhorkatan dhiiroo kamillaala. Yoom hojiirra oola seerri rahamaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Dubbii kana laala, eessumattaa jirra, hojiirran oolfamne hidha hangaarra. Rabbi nama yuufu addaan qoodee jira, namuu kan fudhatu waan kennameefirra. Walitti chaafatee nama yaafateerraa qooda obboleeyyanii haraam nyaachuu jira. Obboleeyyan meeqaatam dhiiraa dhalaarraa karakkachaa jiru waan abbaa isaa bira hojjatee kasaara. Tana zulmiidhaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Ayi diiniin kun yoom namatti hanfile, dubbii kana namni fi baafate malee. Dhanka isaafuu wanni natte eegga malee, nabbaan dhalaan gannu qooda waa xiqqolle. Eega akkana ta'e duuba maaliif dhalee, obbolee isinis waan laalu garagale. Tun aadaa jaahilaa dhibbaa isaarraa dhaalee, yaadalaa jaahilli akka kee awwaale. Rabbiin sin dhorkanne zulmiin nama malee, qoodni kee ni jira si dhorkatan malee. Nama feene malee jira qur'aanaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Ayi diiniin kun yoom namatti hanfile, dubbii kana namni fi baafate malee. Dhanka isaafuu wanni natte eegga malee, nabbaan dhalaan gannu qooda waa xiqqolle. Eega akkana ta'e duuba maaliif dhalee, nobbele isinis waan laalu garagale. Tun aadaa jaahilaa dhibbaa isaarraa dhaalee, yaadalaa jaahilli akka kee awwaale. Rabbiin sin dhorkanne zulmiin nama malee, qoodni kee ni jira malee, nama feene malee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جر جرتو hordoftoota keenya hundumaan keessanuu bakka jirtanitti nageenya rabbii isin irratti haa jiraatu jecha, insha Allahu ta'ala arraas sagantaa teenya tangaa fi deebii sagantaa 18ffaa dhiyaannee jirra. Insha Allah hanga dhuma sagantaa teenyaatti nu faana turaan afeerraa teenya. Yoo rabbiin keenya nu laaffise, turtii gabaabduu wajjin goonu keessatti gaafilee muraasa tan arraaf wali qindeeffannee insha Allahu ta'ala wajjin laalla. Arra akka duritti illee waa xiqqoo sagantaa tanarratti jechuudha, gaafii akka silaa qaceelotti akka durii wajjin turtii goonutti gaafilee hedduu hin barreessine. Sababaa yeroo na xiqqaachuu irraa kan ka'e hanga muraasa takkaan katabee jira. Insha Allah hangumaan katabe san wajjin laalla, sheeni keenya nuuf deebisanii, isinis gamanumaan gara keenya turtii akka qaamaa qalbiin nu wajji deebitanii nu wajji gootan abdii qabna. Warroonni gaafiin teessan nu biratti haftulleen, insha Allah yeroo hundaa wajjin jirra waan ta'eef dhiifama nu godhaatuma akka wajjin deemnu obboleeyyan keenya kan garee irraa gaafiin isaanii nu dhufte baaneeti. Akkasitti insha Allah karaa gaafii teenyaa ta jalqabaa tarkaanfanna. Gaafii takka tan kaleessa yeroo addaan bu'uudhaaf deemnu gaafachuudhaaf kaanee kara dhiifne, gaafii saniin eegalla irra insha Allah. Gaafii wanni jettu, haadha abbaan dhugaadhaa ilmoo irraa haqa ni qaban, akkasumatti ilmoolleen haqa haadha abbaa irraa ni qabdi. Haqa haadha abbaan ilmoo irraa qaban kana keessatti aaqqii ilmoon haadha abbaa irratti gaafni isiin taatu, haadha abbaan ajajanii ajaja haadha abbaa san kadiddu yoo taate, waan kana godhi yookaan waan kana irraa dhaabbadhu jeniini tan dhaabbanne tan goone yoo taate, ilmoon aaqiidha taati. Haadha abbaa yoo ilmuma sanuu waa takkatti hin ajajne, karoora tokko irraa ilmoo tan keenya yoo taate, haadha abbaan ilmoon tanaan akkanumatti aaqiidha yoo jeniin, waan kana godhi hin jenneen, waan kanas dhiisi hin jenneen, akkanumatti aaqiidha yoo jeniin, wanni kun akkamiin ilaalamaa jenn, qaalii isaanii dinne ilmoon tuni. Jechuun ni isin ajajan, wayirraa isin dhorkan, akkanumatti aaqii. Tarbiyaa irratti hin guddifne jii. Guddifne alaa kulli haal sanuma. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanni jiru, haadha abbaan ilmoo isaanii tan akka gartee takka tarbiyaa irra guddisuudha. Haqa gartee abbaan ilmoo irraa qabu barachuu qaba mucaan. Haadha abbaan barsiisuu qaban, haqa ilmoon tun gartee haati ilmoo irraa qabdu barsiisuu, ilmoonis haqa gartee abbaan isaa irraa qabu, haati irraa qabdu barsiisuun barbaachisa. Naam. Tarbiyaayyoon guddifnee, haqni ati gartee akkana goyi, akkana ta'e, gamana deem, gamana deem jettuun rakkoo guddoo wanni imma tana fidee tana ilmaanii fi tarbiyaarra guddisuu dhabu. Ilmoo tana gartee ani ilma kiyya haqaan irraa qaba, waa hin anjee godhuu qaba jechuu qofa odoo hin ta'in, ilmoo tana gartee ilmoo ati tarbiyaarra guddifteetu, ilmoo ati sodaa rabbiirra guddifteetu waan ati jetteen sii godha jechuudha. Waan ati jetteen siif godha. Kanaafuu wanni kun hedduu rakkoodha. Aslan ilmoon haqa haadha abbaa eeguu qabdi. Maadaama haadha abbaan kufritti na yajiniin, haqni kufritti na yajiniin, qaanii isaanii godhuun dirqama, waajiballee. Dirqama, waajiba. Akkasumatti haadha abbaalleen haqa ijoollee eeguun, tarbiyaarra guddisuun, hanga isaan amma 18 waliin dabarretti, 18 gadii fi 18s gorsu, 18 gadii tarbiyaarra guddisu, 15 gadii jechuu kiyya, 15 gadiitti akka gartee shari'aa islaamaatti. Kanaafuu haqni gartee ilmoonis abbaa irraa qabdu, abbaanis ilmoo irraa qabu jabaadha. Abbaan dirqama waan kana beekuu qaba tarbiyaadha. Dura namni haqa kanarraa beekta, dura namni itti yaadda'uu qabu akkan ilmoo tanatti haadhaa fi abbaadha. Yoo isaan tarbiyaa islaamaa guddisan, tarbiyaa bareedduu guddisan, ilmoon booda waan isaan qaalii isaanii diddee isaan biraarraa isa abaarsa fuutee biratti illee hongoytuu taatuuf hin qabdu. Tarii barattee yoo itti jallatte illee ilmoo san itti gaafatama. Osoo ilmoo tana homaa hin barsiifne yoo kan itti jallattu taate, ilmoon tun akkamiin ilaalamti? Isaan waa takka hin barsiifne. Haadha abbatti mataa jabaachuun haraamii hin beeku mucaan. Tana barama rakkoon wanummaan amma shari'aan islaamaa wanni cufti diinittiidha. Rabbiin subhaana wa ta'ala dostoora kitaaba kana buuse. Kitaaba kana jala deemaa, milkiin teessan quraana kana jee. Kitaaba kana jee. Haadha abbaan dura dursoo beektaa, abbaan wayita haadha fuudhu ilmoo tanaafis yaadee jira shari'aan islaamaa. Abbaan gizee haadha fuudhu jechuudha. Gizee gartee haadha fuudhu. Waan jeen ta diin qabdu فاظفر بذات الدين تربت يداك. Haati diin qabdu, abbaan diin qabu mucaa kana ganamaani tarbiyaa fi haqa gartee abbaa fi haqa haadhaa barsiisa. Kitaaba rabbii keessa ni barata. Rabbiin akkana siin jee, haqni haadha abbaa keetii kana, haqni haadha teetii tana jedhanii gartee barsiisan. Mucaa kana keefiifuu jaahilaa ka waan takka hin beekne haadha abbaa gartee dhawu kabalu. Sigalee ni wuca ni arrabsa. Aboo jaarsa kana maaluma jee gartee waan fedhe jaa mucaan. Ganna ujaahil لا يعرف شيئا. Uummata kan beeku. Idan duuba abbaan itti gaafatama. Dubbii tana gaaf tokko gaafa gaafas tajiriidhaan qaraanii beeka, shaama motora bira jirre darasaasaa irratti hin qaraa. Namni tokko mucaa ilaa kutaa 10 magaalaa barsiise, akka ajaa'ibaa qananiise. Takkaa mucaan ol deebi'ee loon haadirraa akkatti hidhanii kan hin beeku, dachii akkatti waan jaan hin beeku, warri gabareedha. Ol galee jibuma abbaan bonaan keessa taa'ee, qabbana keessatti, halkanii guyyaa keessa dhukkaa'ee wanna godhu kana daakee jaarsa kana mancaan barbaada beektaa, fatanaa duraa irratti 10tti. Onola. Kana sheekha dhufee, mucaan kun akkana du'aa na barbaadu jira, yoon ajjeese waan kiyya irratti na barbaadu jira, jimaa kiyya irratti yoon ajjeese shahiidee hin ta'a, akkasumatti mucaan kun yoon ajjeese maal jee sheekha gaafate. Sheekha isaa are guyyaa san hin argan. Sheekni kee khutbaa godhee maal jee? Abbaa ilma isaa diin hin barsiisinii fi ilma diin hin baratin wal ajjeesanii guyyaa qiyaamaa fuuldura rabbii wal kasasan jee. Abbaa dhufee ilma kasee, yaa rabbi, ilma kiyya kana kana na ajjeesee, tolatti oolee, akkana guddisee, akkana akkanatti, akkana akkanatti itti lafee na jallatee na ajjeese jee abbaa himata jee. Sani rabbiin aboo kana abbaa isaa akkana godhe karaa ibiddaa ofa malee kan eeguma jee, yaa rabbii kiyya dubbumata kanarraa baasi jelmee waata jee. Hoggaa as deebisanii maali jedhiin, awwaan takka takkaa hin baranne. Baranne. Abbaa ajjeesuun Nan haraamii barsiifne. tanaa ammaan isin irraa dhage malee hin quban qabu, osoon hin beekin abbaa kiyya ajjeese, isaa diin nan barsiisini, akkanumatti waan wallaalaan dalageef na gubdanii jee. Hoggaa waate akka inni jiru kun dhugumaa jee, rabbiin abbaa gaafatee jee, ee hin barsiifne, barnoota kaan hin barsiisuu ture maal jennaan, hayyee akkas taatu jaarsuma karaa ibiddaa ofa, mucaan badiin qabu, wallaalaan abbaa isaa ajjeesee jaan jee. Dubbii san hedduu nama rifachiifte, namni ijoollee karaa barnootaa deebise guyya san. Wallaahi hedduu takka isheen aaree bakka waan kana akka ajaa'ibaa hime. Akkas jechuun dura haadha abbaan kun itti yaadda'uu qaban ilmoo. Itti yaadda'uu qaban. Shari'aan bar odoo bar ilmoon hin dhufne ilmoo tanaa yaaddee bar shari'aan islaamaa. Haadha bareed, haadha gaarii diin Akkas qabdu ta diin qabdu filuufi abbaallee intal ta'ee tunis jaarsa gaarii Akkas ilmaan siitii filuun diin qabu ilaaluu qabdi ilma siitii. Ijoollee tanaa maqaa gaggaarii Buutiin baasuun. buutii dhaltii yaan beektan. Naam. Akkas jechuudha. Amma tun taa obboleettiin teenya yookaan obboleessi keenya irraa gaafate kun haadha abbaa kana akka ittiin taane namni kun. Qaalii isaanii ni godha, yoo hojjanii ni dhaqa, yoo ajajan qaalii isaanii godha, waan irraa dhorkan irraa ni ta'a. Walaakin hin yaaman, hin ajajan, waan takka irraa isin dhorkan hin dubbisan. Yoo dubbiftellee jalaan kaasan bilbila. Humaa ittiin balleessine, waan takka godhinaan jedhanii godhuu hin dinne, maal irratti haqii ni Ati haadha ta'a. Abbaa garii nagarree ka dubartii gartee Suuditti ergatanii, Ameerikatti ergatanii, yoo isin ni heerumeette heerumaaf si ergine jehuun. Alaysa haadha tuni jahlimi? Mucayyoon tun ni nyaatti, ni dhuydi, fedhinna qabdi. Isaan fedhinnaa isaanii ba'anii fedhinnaa isii dura dhaabbachuu. Useemii wayitarraa dubbatu waan ajaa'ibaati. Jaarsa gartee abbaa intalaa ka intala dubraa gartee kannuu didu. Sigalee ka kannuu didu. Aman meeqa gartee mucayyoo biyya Arabaa tana keessa. Useemiin kitaaba isaa keessatti irraa dubbata. Kannuu didee abbaan kaan dhufa, kaan dhufa, kaan dhufa. Mucayyoon duuba gizee abbaan du'u achi wal agarreetteen dirree qiyaamaatti. Wallaahi wabillaa akkas jetteen dirree qiyaamaa wal garreettee mana dulloomsee jechuudha. Mucayyoon kana heerumin. Tasaatii jee Useemiin rahimahullah, tasaatii gartee qananii nyaatee dhugee fedhinnaa isaa gartee ni bahaa jee. Fi jaartii qaba. Mucayyoo immoo fedhinnaa dhorkee jee. Hadaa zulmun aziim, beekadhu. Zulmi. Wani gartee akkana yoo gartee ni haa barbaadanis 70,000 ergaa, 80,000 ergaa, 100 ergaa jaan kun hadaa min ak baaxila gartee ajaa'ibaati. Inni gurguran namaan jenne firra. Wannummaan gartee asichee biyya alaa ergataniifis akka dalaganiif, akka nu dalayduuf malee akka heerumtuufi jaaniin. Isiin beektaa, yoo isiin ni heerumetti gana zalaalamatti kan dubbifne namaa jira. Akkas. Hin dubbisanii ni isin kannan, akka isiin heerumtuun fedhan, akka dhiirtillee naannoo sii baatuun fedhan. Tuni gartee mirga dubartii. Kun gabrummaadha. Akkas. Irraa qusachuu barbaachisaadha. Haadha abbaatti ilmoon kan haqqii taatu, haadha abbaa waan kanarraa taa'e jedhanii yoo taa'u diddee, ajajanii yoo ajaja isaanii diddee, wanni isaan itti ajajan qoftiin diliin tahin, waan rabbi khilaafuun tahin. Akkas. Waan rabbi khilaafuu dhatti isaa hin ajajin hin qaalii isaanii godhuu qaban. Waan saniichii keessatti qaalii isaanii godhuu, rabbi khilaafutti yoo ajajan qaalii isaanii immoo diduu qaban. Qaaliin kan rabbi dursa. Tasanii achii keessatti wanni haadha abbaan fi ilmoo ajaja dhiisanii fi irraa jaljaanii akkanumatti haaqi namaan jechuunis wanjala biraatti. Hayyee, kara gaafii teenyaa tatti aantu tarkaanfannaa. Obboleeyyi teenya takkaa waan jettu, obboleessi kiyyaa obboleessa qaba jechuun, obboleessa ummaa isaatu duraan nama biraatiif dhalee, eegas booda abbaa isii heerumtee dhalteen si ammas. Obboleessi kiyya. Obboleessi kiyya obboleessa biraa qabaatti. Haadha biraarraa. Abbaan tokko immoo. Abbaan tokko. Ayyee. Obboleessa kiyya kana obboleessi isaan garaa tokko kun anaaf ajnabiyyaadha moo obboleessa akkuma isaaf ta'u naa tahaa jetti. Mee naan galle. Laalamma, obboleessa isiidhaatu obboleessa biraa qaba. Obboleessa isiin abbaa tokko haadhaan addaa. Obboleessa isaa wajjin haadha takkaa qaba ka biraa. Obboleessi isaa san naaf ajnabiyya moo obboleessa ammaa naaf jetti, abbaan keenya tokko haadhaadha. Ayyee. Ati obboleessa ka biraa qabda. Fakkeenyaan dubartii wanti ati obboleessa ka biraa qabda. Ayyee. Obboleessi kee ka ummaan ta'e duraan nama biraatiif dhalte san anaaf maal ta'a? Naaf ati garuu obboleeyyan abbaa tokko Naaf ati abbaa tokko irraa haati adda. Haati adda. Ummaan ta'e duraan nama biraatiif dhaltee jirti annu obboleessa ilma biraa. Siif obboleessaa mi? Anillee siif obboleetti, naaf itilleen abbaa tokko siif innilleen haadha takka. Obboleessi kiyya immoo ka gara gartee Ka siif inni haadha takka. Haadha takka ka abbaan addaa. Abbaan addaa, naaf ati obboleeyyan abbaa tokkooti, inni san maal naa ta'a? Naaf ajnabiyya moo obboleessaa waan jiru? Waan ajaa'ibaati, nama dhibde afaan mattu. Naan galle waan tuni kana kiyya bordeebi. Ayyee. Boruu laallee deebi. Ayyee, bira kunna inshaallah gaafuma tanaa osii galchuun jaatanii guddoo feeti. Jaatanii guddoo feeti. Jaatanii guddoo feeti. Ayyee, inshaallah gaaffiitti aantu tarkaanfannaa. Gaaffiin tun kaleessallee gaafatamtee turte na fakkaatti, garuu faallaa biraatiin fidan. Yeroo gartee sagaraa keessa jirru, yookaan yeroo hammama keessa teenyee waa miinyu, yookaan yeroo waa dhiinu, quraana irfoonaan gurra kaayyannee dhageeffachuu ni dandeenya. Gaaffii tanumaa wajjin wal fakkaattu, yeroo takka takka osuma mana fincaanii keessa jirru ni mucaanya, miilli faayyoo nuun fiige, bismillah, allahu akbar akkas fayyadna. Wanni kun rakkoo maal qabaa sagaraa keessatti kana jechuun? Takka namni wayita mucaatu bismillah jechuun mina sunna. Bismillaan. Warri gariin waan biraa takka jedhanii inumaa bismillaan tu bareedduudha. Maarreen buute, maarree miti qishoo itti dubartiin. Waan hin taane, waan afaanitti hin tolle takka waan fayyadamu. fokkottuuf afaan hin jetti dubartiin. Tun tagartee inumaa gisee mucaatte, gisee burcuqqoo harkaa buute bismillah jettu. Tannumaa irra wayyaa isaanii. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi riwaayaa Abu Daawud hadiis sayyaa irratti gufate tokko. Ayyee. Gufateeti ta'isa sheeyxaanu jee. Ayyee. Darbama gartee sheeyxaana hongawaa kana jennaani injiinii jeen, gartee sheeyxaanni gartee Hongawee. Hongawee tana injiin. Sheeyxaanni hongee wayiteette yoo lafa kufte yookaan yoo gufatte pa anaatu gartee lafaan Akkas godhee dhee jira. jeeti, sheeyxaanni xiqqaan kun fooqii guddoo tana gahe, mana guddaa gahaa jee. Gammadee gabbate. Guddatee addaan gahaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Yoo immoo bismillah jette akka tiitichaa walitti deebi'a. Isan tanaafuu namni yoo gufate Yoo lafa dib jee bismillah yoo jee, maashaallah. Asirratti waa yaadadhe. Gaaf tokko beekta, gurbaa tokko gandaa nuti jiraachuu turre keessatti galgala mana ijaaruu muka guuruu jiran. Osoo muka guuruu jiraniiti jammaata jinnii kanaan wal afaan dhufan karatti. Muka kanaani inni waan deemu beeku wayiin dhahee jiru osumaan deemu. Muyni barsaabii guddoodha akkana shir godhe gurbaa kana muyni kun jechuun ammoo osoo mukaan deemtuu akka bar waa dhooyte muyni kun waan ulfaatu kana shirsi godhaa bara. Osumaan deemu dachuma dirree tana keessa muyni kana na godhe jee. Hoggaa muyni akkas godhe bismillaahi hin jee jedhafe. Amma gurbaan galee afaan jallate, hin dubbatu, waan takka baqa goggogee hafe. Amma itti naayamanii hoggaan dhufee quraan itti qaqqaraanee mukoyii tokko itti buufne keessaa son jarri kun. Maaliif seentanii hoggaan juun mukaan nu dhahee naan jedhan, osoo karaa deemnu. Qarree gubban nu dhaheetti qarree keessa nu gad darbee jenna. Hoggaa deebinee nuti akka malee dhooyinee silaa achi lafa darbuu deemnu bismillaahi jee jenna. Achi dachee nu dukkanooytee nuuf isa jidduu girdoon dukkanii takka seentee wal arguu dadhabnee naan jenna. Silaa guyya san ichiin galuu chuma dhiiga afaanii funyaanii dachaafnaa jenna. Bismillah jechuu isaa saniif jecha isa arguu dadhabnee aara keenya san filliqimsinee deemnee jenna. Hanga afaan jallate kanaa fi mormilleen akkana jallate gurbaa akkuma inni godhe sanitti akkasuma jallatee hafe, afaanis akka jallatee hafe, afaan asii kailaa duuba san dhaqeewu. Amma gaa quraan itti qaraanii dawaa itti goonee haasawanii bismillaahi tanaan nu duraa baase salaanii hun bahu. Fayyaade. Achirratti baqa keessaa baafnee ammuma hafayyuu wannee gisee baqa keessaa yaabnu gurbaan nagaan lafaa keessaa nu dhufe jee baqa waan ajaa'ibaa waan. Akkasi bismillah. Bismillaan kun hedduu gaarii jechuu barbaadee. Naam, anillee inta biraa siirreedha. Hayyee. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wayita gartee namni tokko dirreerra sagaraaf wayita taa'u awraan sii fi sheeyxaana jinnii jidduu bismillaahi allahumma inni a'uudhu bika min al-khubsi wal khabaa'is bismillaahiin eegaltu girdoo sii fi jinnii isin agartu jinniin. Fincaan illee sitti hin facaasan jechuudha. Akkas jinnii isin agartu. Maashaa Allah. Haadaa waa faayidaa guddoo qabdi. Faayidaa guddoo qabdi bismillaan sheeyxaan irraa illee sitti. Kanaafuu namni wayita gartee wanni keessatti shorgo gaate gartee Bismillah jechuun. Bismillah yoo gartee jee umaati miti. Umaati miti. Ammaa maarra sii jiru hin dubbatini, quraanan qara'iniidha, sagaraa sii taa'ee fincaanuu jiru, sii sagaraan sirraa ba'uu jirtu. Aboo dhufee qoo ijaa beektaa gariin gisee jechuun isaa ta'u gaa yaman. Akkas isan himma. Akkas jechuun hin ta'u. Eessanii gartee mata gartee. Sagaraa tana keessa beektaa ammas jarri fumaafuu bakka galma isaanii fa'aadha bakkuma Galma isaaniiti, bikkuma Jarri isaaniiti. sheeyxaana dhiyoo tana laaleetti waan Useymin jee bishaan danfaa sagara gannaquun hin taatu jee waan ajaa'ibaa takka. Nama hedduu ka gaggabee jinniin tun gaggabsite yeroo quraana itti qara'anii haasawan keessaa ilmaan keenya achitti bishaan danfaa itti naqanii nu jalaa gubanii saniif Akkas. Saniif akkana goone irra guddaan nama gaggabee maal ta'u dubartoota keessaa warra ichirraa agartee nuutu kana godhee akkana bishaan danfaa nu naqaa oolanii kana maal nu godhanii ilmaan nu jalaa fixanii kana nu godhaa oolan waan jiru kana deebitanii jee. Sah sah. Saniifuu nagaya ifee eeggachuudhaaf bakka sani bishaan naquu Bishaan irraa danfaa fagaachuu fi gartee bishaan akkana. danfaa. Tanaaf beektaa yeroo makriibaatis shari'aan islaamaa wayita gartee azaanni makriibaa wayita azaaname ijoollees gizeedhaan Alaa galchanii. Karaarraa galchanii ulaa cufatan. Jarri saasan Lenna'uu jinniin yeroo san sheeyxaanni wayita azaan itti gadi lakkifame ni fiigan jechuudha. Dhuufuu dhuufaati akka ajaa'ibaa fiiganii jinniin tun cufti yeroo san wanni atti yeroo san ijoolleerra rakkoo geessanii jechuudha. Akkas. Hayyee, insha Allahu ta'ala warri salaanni biraa gahe salaatuu ni dandeessan, irra caaltuun dalagaa salaata yeroo irra salaatuudha waan ta'eef deemtanii salaatuu ni dandeessan. Hayyee, warri kaan turtii hojii goonaa waa'ee obbolummaa tana irra deebi'aa jan dubbii obboleeyyanii taree fuusanii dubbiin san insha Allah yeroo biraatiin ammaa miti sheekaaf qaceellotti dhugaa gatteenya ibsee fi itti deebina insha Allah. Waan jaan gaaffii itti aantutti tarkaanfanna. Obboleettii teenya takkaa waan jettu gurbaa tokko wajjin wal fuunee yeroo gabaabduu booda addaan baane. Wal fuunee hoggaa jennu gaa fuudha akka aadaa teenyaa ka dhiyoo tanaasoo jirru sanii jedhu. Ka dura waa balleessanii eegas wal fuudhan. Oh hayyee. Addaan baanee turre, an ta'uu badhe inni ta'uu banne, walitti deebi'uu ni dandeenyaa hiini kuma dur saniin moo ni haaree godhannaa dhiyoo tana akka haasawaa dhagayaa jirrutti. Jechuun wal jaalatanii badii walitti dalaganii badii ni haa walitti godhatanii godhatan. haa wal godhatanii. Egaa badii walitti dalagan booda maadaama isin ulfa hin qabneen ni haa godhaniif warri. Akkas. Ni haa godhanii fi egaa maas adda baani. Eegas carraatu addaan baase gaa isiin biyya biraa jirti, inni biyya jiraan seera. Hayyee. Saniifuu amma waan dhageenyu jirra dubbiin sun badii ta'uu barre nikaan keenya sanuu ni ta'a moo haaretti irra deebinee nikaa Jechuun godhanna. nikaan yeroo sanittis yeroo gartee beektaati. Hin ta'uu bannee yeroo sana osoo hin ta'ubatin waan dalagan dalaganiituma nikaan ichumaan godhame. Ati wallaalummaan gartee godhamee fi maadaama ilmoon itti nafiniin yookaan isaan hin toobatiin gartee uummanni walitti ni daamne jedhanii gartee nikaa godhan. Nikaa yeroo sanitti gartee aslan silaa gartee akka ulamaa'in jettutti Ayyaa. Jara lameen adda gartee ari'aniiti toobatan. Toobatanii eega toobatan booda nikaa godhan. Ammoo biyya teenyatti wanni jiru beektaa nama gartee halkan wajji deemee jarri kun badii walitti dalagee nikaa godhaa jaan. Akkas Yoo godhan. ilmoon itti nafin. Yoo warri nikaa Suuraa godhu inni yoo wanni godhan. nikaa godhuu didee waan godhanii si yoo warri nikaa godhuu dide gojoollee olii gallakkisaa jidduu haa baas ichi booda ifuu dirqamaan godhanii jenna. Warri jidduu jiru walitti dhiisee biraa deemee ijoollee wajjin bultee intalli teessan dubrummaa dhabdee jirti ni kaa godhaa jedhanii amma. Ganaa kunis egaa intalli dubrummaa dhabde mana galfachuun ittiin toltuuf irraa dirqama ni kaa godhan. Waan akkasii badalagan. Tana bar tana wanni gartee diin kun Wallaala kun baratamuu beektaa qaba, iddoo wallaala kun akka wallaalummaa. malee hamaadha. Amma yeroo sanii wallaalummaa maadaama ilmoon itti nafin yoo nikaa godhan, nikaa yoo godhan gartee aqal darareyni gartee nikaa yeroo sanitti gartee numa ta'a. Ayyaa. Nama alaa gartee Yaa subhaanallah. zinaa waliin gallakkisuu wanni ta'a. Hayyee. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafii itti aantutti ceena inshaallah. Gaafiin itti aantu qabrii gubbaadhatti simirtoodhaan yookaan waa jaaruun tun akka haraam taatee gariin namaa ni haasawa. Gara biraatiin gariin ulamaa'idhaa waan jaan taakkuu yookaan dhundhuma 4 dachii irraa ol kaasanii simirtoodhaan gubbaa yoo jaaran humaa hin qabus ni jaan. Mee wanni kun jecha kamtuu irra jecha sayyaa jan? Maashaallah, gaafii bareedduudha. Gaafii qabrii tuni awwala rasuulli salawaatu rabbi islaama alayhi wanni taakkuu 4 kana jaan jiru. Hadiis sayyaa taakkuu takka Ali ibn Abi Taalib waan jee waan taakkuu takka olii qabrii yoo garte caccabse. Caccabsi. Waan akka gartee footos footoo gartee masqala yoo garte balleessi. Idan duuba taakkuu takka hayyamte shari'aan. Taakkuu takka hayyamte mallattootti godhattaa waan nama keetii maqaa irra barreessu simintoo gootee nooraa irra dibuu shari'aan dhorkitee jirti. Hadiis sayyaatiin riwaaya Ibn Maajaati nooraa dibuu, maqaa irra katabuu, rakkana akkanaa du'ee Qabrii irra barreeffamu. Irra barreeffamu. Ifaallee gubbaa qabsiisu. Akkas shari'aan dhorkitee jirti. Taakkuu takka sanii ol gartee ol dabarsuun hin jirtu shari'aa keessa. Mana gubbaa ijaaranii Qubbii guyyaa irra ijaaruu fi jajjabaatti maali? keessa ta'anii barakaa buluutiin jechuun. Akkas qubbii irra ijaaranii maal jaanii onni godhan shari'aan tanarraa quban qabdu akkas. Hayyee, yeroo namni keenya du'u jechuun abbaan kiyya yoo du'u haqanarraa qaba. Yeroo namni du'u san gaa wanni bakka sanitti nyaadhamuu fi wanni goggodhamu takka takka ni jirti, haquma abbaa sanii tahuu qabdi jaan. Yoo haqa abbaa sanii hin taane waan inni dalagatee bira ilma namaatiif wanni jiru wahuma inni dalagateedhaami. Saniifuu wanni inni dalagatee biraa deeme dibicha taatus kana yookaan kana kana kanas fidanii qalanii bara ayatuma kana taawila karasii godhanii firraa jechuun qalanii beekta. Ani ilmoo isaa yoon tahadhee waan takka kan inni isarraa baasee godhu taate waan laysa lil insaani illaa maa sa'a san jala wanni xiyyeetu ni seenti moo godhummaan tunuu hin jirtu jenna wadaa jafaa waan akkasii. Gabaabdutti amma an abbaa kiyyarraa sangaa biteeniin qalaadha moo sangaa abbaa kiyyaa san yoo qalan gartee Kiyya, kiyya. nyaachuun ni danda'amaadha. Kiyyama. Akkas yoo gartee amma sangaa abbaa fuudhanii qaluun horii yataamaati, mamnu'a, dhorka. Amma si galu jiraame horii yataamaati. Waan abbaan dhiise gartee horii wanni abbaatiin gartee qalanii gartee uummata nyaachisuun hin taatu. Horii waan yataamaati yataamaati. waan ijoolleeti. Naam. Yoommoo ilmi isaa fidee gartee irraa qalee uummata nyaachise Humaan qabu. sanumaan qabu. Qabrii Sadaqaallee inni geessi. Qabrii gubbatti muka dhaabuun akkamii jenna? Muka akkam? Mallattoof waan akka muka muranii Miti, biyyee- mukuma qabatu kana fa geessanii gubbaa dhaaban, hadaamii, qinciba, waddeessa, muka adda addaa kana geessanii gubbaa dhaaban. Wallahi fi shari'aa Saboota hiddaan gakkutee qabru tana walitti fi dhiibu. shari'atti hin agarre. Wanni kanaan jirtu Hin jirtu, hin jirtu. Amma qabrii gaafa gartee baqii illee gaafaan dhaqee dhaguma callaa waan takka biyyee qofa akkanumatti simintoolee irratti hin jaarre. Baqii Madiinaa gartee Qabrii warri hajjii dhaqee arkee jiraa jechuudha. Madiinaa gaafa gartee hajjii dhaqee gisee wanni jiru biyyee biyyuma gartee akkasuma teessi. Akkasuma teessi jechuudha. Maasha Allah. Qabrii gubbaa ijaaruun akka shari'aa teenyaa dhorkaadha. Tan duraan ijaaramtee jirtu akkuma nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Aliyyiin qabrii gubbaa ijaaramtee ol fuudhamtee jirtu yoo agartee caccabsii gad deebisi jeensan, qubbiidhaa fi qabrii waan takka takka qabrii takka takkaa jira tan adrihaa jedhaniin, waan qubbii waan akkana kanaa gubbaa ijaaranii yeroo rooba dhabanii fi yeroo maal maal dhaqanii keessatti rooba kadhatan. Qabrii akkasii yoo arkanillee irraa diiguun yoo kan balaan namatti bakka garii garii gaa dargaan naman dhiiftu waan akkasii goona jan. Dura akkasii baadiyyaa keessa wali buunii turre, yeroo hedduu dheenee jalaa diinennee girgirii addaa nu dhaabaa turanii beektaa. Yeroo isaan sin agarre akkasii firraa maal jettee waan akkasii irraa caccabsite humnatti qabaattee waan qabu irraa bareedduudha jechuudha. Hayyee, kara gaafii itti aantu ceenaa. Gaafiin itti aantu matuma kiyyaaf azaannadhee qaammadheeti manatti salaata salaata dubarti namni kana jiru kun yeroon salaatu kanatti anaa rakaa tokko bu'ee ol ka'ee hin muazzin masjida azaana na booda jechuudha. Salaata kiyya san akkasumatti itti fuufamoo moo cabseetiin hanga inni azaana fixatu eeggadhee azaana isaa san booda salaatuu qabaa qaammadhee? Isuma salaattee. Rakaa tokko buute muazzin azaane. Saniifuu salaata kiyya san irraan deebi'amoo rakaan kiyya san naaf guutuudha? Lakki, yeroon salaanni itti seenuudha. Masgiidni tokko beektaa daqiiqa 5faa Boodaaneeti azaana. Daqiiqa 10faa wal booda aanee masgiidni kun azaanaa. Irra guddaan isiin za'aa laallattee, za'aa gartee sirriidha jechuun itti gartee yeroon salaataa ge'u wanni barbaachisu. Isiirraa wanni barbaachisu. Leannahu shuruuxa salaataarraa yeroon ge'u, yoo yeroon hin ge'in hin taatu. Sagalee isiin za'aa laallattee, za'aa beeytee, azaana si azaannattee, yoo iqaammattee ka salaatu taate ni dandeessi. Dhalaan ni azaannatti, ni iqaammattillee. Ni azaanti waan joosii gaafatanii. Ni azaanti, dhalaan ni azaantillee, ni iqaamatti. Abdallah ibn Umar hadiis sahihaatti waan jee, nuti dhalaa gartee dhoorkina, hadiisni dhalaan hin azaantu, hin iqaammattu jedhu da'iif. Hatta Albaanii illee gartee irraa dubbata. Tanaafuu dubartiin bikka dhiirtii ajnabiin jirretti azaannattee Salaatu dandeessi. Iqaammattee salaatuu dandeessi. Sagalee akkuma keenyatti ol fuuti moo? Gizee salaattu. Gizee azaantu. Gizee azaantu. Mana keessatti. Gariin Allahu beeytaa akbar, Allahu akbar. Gariin beeytaa ta mu'azzin dhiiraa kana caalaa sagalee qabdu jira dubartiin. Lakki baaqii way dandeenya, ta biraatu cinqiinu keessa. Ta akkasii jira miin jee yoo waa Hanguma isii san irratti gartee ifuma akka wanni itti azaannatti malee. Azaantee ganda onnee balleessuuf. Ayyaa, ayyaa, hin jiru akkas. Ayyee, sagalee ol hin fuutuu, suutuma azaante, obboleeyyan kiyyaa. Nashiidaanuu nu cinqanii bar, nashiidaa jechuu deemaniiti. Quban qabdu isaati. Nashiida baafnaa jechuu jiranii. Nashiidaa an beeytaa, yoo nuti dubbadde akka nuti isin jala ol hin kaaneef irra gana dhorkitan aan jedhu, yoo tummaan fan itti himte malee. Ani itti himutti hin jira. Takka nashiidaa nuti hin baasinaa jeen dubartii. Qooqni isaanii tokko kaanittuu cinqiidha. Akkasuma. Nashiidaatti baafnaan cinqii biraatiin. Biraatti dhiironni dho'aami gariifa. Akkas akkas. Hayyee, gaaffii itti aantu ceenaa. Gaaffiin itti aantu, obboleettiin tiyyaa baatii 3 gurbaa tokko bira teesse bilaa nikaa, nikaadhaan maletti. Eeganaa gurbuma santuu isii fuudhee, nikaan isaanii kun akkamii? Yeruma sanitti osoo bilaa ta'uu ba osoo jiran jechuu, gaafuma akkamaa osoo gaafatamtee kottee kan. Wallaahi, wanni tun hedduu takka wallaalummaan lama dagartee, aadaan badduun, aadaan gartee amma biyya faranjii tana yoo laaltee, dubartiin amata 17tti, amata 16tti kaatee gurbaa jaalatte mana galtiif. Nuti daa'iman biyya Ameerikaa jiraatte, Awustiraaliyaa jiraatte, Awurooppaa jiraatte, Eeshiyaa jiraatte, Afrikaa. Awustiraaliyaa jiraatte, Afrikaa jiraatte, Eeshiyaa gartee biyya Arabaa jiraatte, nuti dubartii teenyaan waan jennuun, naamusa keeysan hin balleeysina. Daa'iman wanni jennuun maaliif jennaani, dubartiin naamusa isii balleeysuu hin qabdu. Gurbaa kana dhuga yoo ka jaalattu taate, gurbaan kun naamusaa warra isaanii dhaqee haa gaafatu. Kabajaa sharafa isii maa balleeysiti? Takka namichi kun goyta gartee isii mana dhayiteef, tokkoffaa dura dursoo taargeenni isaa dubrummaa isii balleessu. Naam, achi booda kabajaan qabdi isa biratti. Sigilee achi booda sharafa gartee abba takka gartee kabajaan qabdu isa Ammaas isa biratti. Akkuma isaaf garaa laaftu sanitti hundaaf garaa laafti si'a. Akkas waswaasaa malee. Jaarsa tokko gaaf tokko dubbiin hin jaadadha, gaafa san ijoolleedha. Nama lama wal dhaban. Yeroo hunda ni galchan, jidduu haasoon dadhaban, har'a galanis waluma lolan, waluma baasan, waluma jaarsa iyyuudha maal jeen Dubbii booda qabdaatu yayyee. boo isin kun osoo waliin furii alatti walitti dhuftanii jirtanii jeen. Jaarsi Wal lakkisaa jeen isin. Sirrii. Atilleen gabbaatu isin si shakkiti, innilleen yoo isin gabbaate ni shakka, akkuma gaafa dur naaf arjoomti san arjoomti jaa, isiilleen akkasumatti Akkas. Kanaafuu ofirraa baqaa jennu. Arjummaan badduu namtu beekta. Akka malee. Kanaafuu yaa ikhwaanii, daa'iman daa'iman takka illee maal fannaan warri gaaga'amaa fi bikka malee gartee wanni jiru dubartii. Kadiiraa kun taphatee yoo fedhe dhiisee deema. Nama takka gaaf tokko Ameerikaan adda waltee waan naan jette, Minneapolisuma tana ulfeeysee mucaan jechuudha. Ulfa baatii 3 moo maali garaa qabdi. Ama meeqa jirra naan jette beektaa? Amata 10. Ama 11. Shuuf laal, ama 11 aadaan tun tagartee amma biyya teenya jidduu nama Finfinnee dhaqee dhufe tana yoo ati laalte, Finfinnee tana keessa ama meeqa jirran? Amata 5, ama meeqa, amata 7, ama meeqa, friendummaa beekadhu. Kagartee akkumatti gartee tabilaash tana wajji deeman jechuudha. Yaa subhaanallah. Sigalee tabilaash tawaa takka gartee wajji hin qabne tana wajji jiran amata 10, ama meeqa, ama 11 akkasii wajji wanni jedhaniiti, ilmooleen itti haftee isii inni tabiraa dhufee asi fuudha. Amma sigalee laal, isichi dhiisee jechuudha. Akka daa'e faaluun tanaafuu hedduu gartee nuti shamarran keenyaanis dargaggeessa keenyaanis, dhiiroo waa baradhaa, diin baradhaa jennee wanni wayi waan nuuf tana. Kanaafuu warri gartee wallaalummaa waan akkanaa godhu, wanni kun hedduu khaxara yaa dhiiroo. Akkas. Allahu alam. Rabbi rahmata nuuf haa godhu, hedduu rakkisaadha wanni kun. Beektaa, waan ati namarra daleeydee boruma sirra dalagamti. Intala takka dhiyoo tana kitaaba tokko osoo dubbisuu maal jedhaniin, saati abbaan mana keetii hojiidhaaf deemaa hin galu, hin hinaaftuu jedhaniin. Jennaan een hinaafu jettee, maaliif dubartiin hundi ni hinaaftati, maal hinaafne jennaan, ifiif hin badiin qabne jettee nan hin hinaafneef. Yoo nan badii qabaadhe, yoo nan nama sagaggaalummaa dalagu taate, abbaan mana kiyyaalleen galataa nan isa duubaa dalagu jiru san namni naa galchuudhaaf abbaa mana kiyyaa irratti tabiraa akkaan isa duubaa dalagu jiru san irra daleeyti jetti. Waan hin qulqullummaa ifii qabuuf isallee kuma kiyya san hin shakku jetti. Waan hin dalayne Rabbiin irratti hin dalagu. Saniif hin shakkine jetti. Dubbii ajaa'ibaati. Hayyee, gaafii itti aantu tarkaanfannaa. Gaafii tana as dura gaafa kutaa tokkoffaa eegallu gaafannee ture na fakkaatti. Guyyaa dhaloota ijoollee jedhanii ayyaaneffatanii, guyyaa kana keessatti keekaa fi waan adda addaa godhanii, nyaata dachii tanaan balleessanii, ilillii fi waan adda addaa ni beektagaa, akkasitti ollaa fi haalii hunda affeeranii diggisuun kun shari'aa keessatti akkamiin ilaalamaa jenna? Birthday sani hayyee. Guyyaa dhaloota gartee ijoolleeti. Aslan warri ammaan tana namni keenya kasii deemee biyya alaa dhaqu kun ajaa'iba, takka takka aadaa uummata keenyaa keessatti illee guyyaa dhalootaati jettee Oromoon takka shaamaa qabsiiftee hin beektu. Ni jira? Hin jiru. Takkaa dhageesse hin beekan. Kaanii asii biyya faranjii tana dhaqan, faranjii tana jala aadaa baran. Ilmaan faranjii kun birthday keeti maareedha uskuulatti waan ati galgala itti neeytu itti himtu keessaa guyyaa isaan keessaa dachaasan, keessaa gannaqan. Mucaan kun duuba achitti baabaa jaan galgala itti dhufee, "Birthday kiyya yoom naa kabajja?" Itti himuus hin danda'u, abbaan hin beeku diini. Itti himuu hin beeku. Laaladhu, maal jedhama, maal jechuun qaba sila abbaan? Numa godhaaf waan mucaa shari'aa teenyatti Hin jiru. Nuti muslimaa, wanni kanaa kun hin jirtu, Rabbiin gartee hin fedhu, waan akkana diin kee keenya keessa hin jiru. Tokko gaaf tokko asii Naayiroobii tanarraa gartee namuma gartee Naayiroobii tanatti ni sassalaachisaa. Diin kana hedduun barannee nama sheeka jedhaniini ka'ee asii ilmaan fudhatee Naayiroobii wanni dhaqe, Noorweey dhaqe. Noorweey gizee dhaqe, ijoollee xixiqqoodhaa, ijoollee maal godhan beektaati? Noorweey gizee dhaqee ijoollee xixiqqoo tana karameellaa hiraniifiiti waan jedhaniin, Iyyasuusiitu gartee Jesus Jesusii gartee karameellaa kana isinii kanne, Jesusii gartee waan akkanaa isinii godhe, Rabbiin keenya kakkanaati, kakkana karameellaa isinii kannu kakkanaati jedhanii ijoollee muslimaatiin, "Isinoo Rabbiin keessan kamii?" Amma si galee ja'anii ijoollee gaafatanii Isinoo jiran. karameellaa ni qabaatu? Ee, ijoolleen gartee waan jetteen, ijoollee muslimaa tanaan, "Rabbiin keenya kun kana akkanaati, unoo barsiisaan keenya waan nuun jee, Jesusii gartee karameellaas nuu kanne, kanallee akkana isaan nuu godhe. Mee isinoo gartee warri muslimaa Rabbiin keessan hoo maal isinii godhe? Rabbiin keessan hoo kunoo keenya kana footooni keessan hoo akkami?" Yaa subhaanallah. Ijoolleen galgala abba galte jechuudha. Abbaan laa yaarifu, aqiidaan beeku, tooyidan beeku, silaa gartee Rabbiin keenya abbaa kunoo kana nuun jaanii, Rabbiin keenya haa akkamii hoyte ijoolleen jettuun, silaa qul Allah irra qara'uu qaba. Suuratul Ikhlaas, the touchstone of theology, beekadhu. Waan feete ati Suuratul Ikhlaas Rabbiin baruu yoo feete, Suuratul Ikhlaas irra qaraata ijoollee nama guddaallee. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Rabbiin keenya hin dhalu, hin dhalatu, ilma namaatii miti, hin nyaatu, hin dhugu jee abbaan itti himuu danda'u qaba. Yoo tanan beeyne hoo, abbaan uumuu jee achii baafachuuf giseen wanni ija'u gartee ilmaan irraa fudhatanii akhiiran maayyii ilmoo dhabee jechuudha. Sigalee gaddaafaa biraati. Diin kana abbaan yoo diin hin beeyne, haati yoo diin hin beeyne, dhiiroo rakkoo guddoo, rakkoo guddoo. Tanaaf birthday gartee guyyaa jartee dhaloota ijoollee jaanii kakabajan tana achumatti gartee faranjiirraa dhaalan. Faranjiirraa dhaalanii gurgudduma kana gartee ijoollee isaanii tana ta'ama 5, ta'ama 7, ta'ama 10, ta'ama 11 guyyaa dhalootaati jaanii shaamaa qabsiisanii oowwa dila tokko kaasan. Eenyu? Haadhaa fi abbaan jechuudha. Ka maqaan isaanii muslimaa waan takka irraan beekan aadaa godhatanii ijoollee lechumaa wanni jaan amma ijoollee takka takka amma gartee Ameerikaas, Kanaadaas, Awustiraaliyaas haadha abbaan isaanii muslima gartee sirri diin beeku, gartee abbaan waa dhagdhagee Waan takka aboo nuti wanni kun shari'aa teenyatti hin jiru yaa ilma kiyya. Ilma isaa kaamata 4, kaama 5 teessee hojii haasa'uu danda'u qabda. Itti himuu qabdaa jechuudha. Hogguusa mucaan yoo gaafatanillee, "Na nuti shari'aa teenyatti hin jiru" jeeni akkasii gartee dhiisanii jira. Ijoollee xiqqoo tana beekta, ammaas mucaa ammas 8, ijoollee ammas 9 tana asii Kanaadaa dhaqee tokko mucaan dhalaa tanaa hojii sin haasa'u, waa takka wanni hin jiru, ijoollee xiqqoo amata gartee 7, 8 tana, "Kottuu dhungadhu" jedhaniin. "Kottuu dhungadhu" jedhanii, mucaan kee friendii sin qabu, nama hojii deemu wanni hin jiru, dhalaa gizee bira kaayan cal jee usee dubbataa, "Mucaa kana akkam gootee?" jedhaniin abbaadhaan itti dhufanii. "Maali ati gartee mucaan maraa ta'e, maal ta'e, mucaa akkam gootee ati?" Sigalee aboonumaan goone isuma gaafadhaa. Sigalee mucaan akkasitti gartee waan gartee abbaan waa qaraayisuun akkasii waan akkanaa kanaa jira. Ati uummanni gartee westernii kun targetni isaanii gartee ilmaan balleessu, obboleeyyan keenya. Akkas wanni gartee Birthday wanni gartee guyyaa dhalootaa jaanii kabajan shari'aa islaamaa keessa hin jiru. Hin jiru. Laa yuujad. Gartee Saawuz Afrikaan jira jee. Ayyee. Masjiida imaamni masjiidaa guddaa muftiin guyyaa dhaloota jaartii xiyyaati jee isaa dubbatu minbara gubbatti argee jee. Ayyee. Egaa amma jiru jechuun jirra wanni kun akkamiif deema beektaa? Guyyaa dhaloota jaartii amma fakkeenya rasuulli salawaatu rabbi islaam alee gabaabduutti sanuma ergamaa rabbi haa dubbannu. Ta rasuulaa salawaatu rabbi islaam alee. Eessarra dhaabbatee akkas jechuun. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee waan jee isniina gartee isniina maaliif Dubartiin azaanti Jamiilaa. Isniina maaliif soomantaa jedhanii rasuulaan salawaatu rabbi islaam alee isniina guyyaan an dhaladhee jee guyyaan an dhaladhee jee rasuulul islaam akkas jee guyyaan an dhaladhe jee shaamaan qabsiifne guyyaan an dhaladhe jee hin kabajne amma si galee isniina maa soomanteen jennaan guyyaan an dhaladhe khamisoo jennaan dalagaan tiyya akka ol baatuuf guyyaa dalagaan ol baatu sanirraa qabi sahaabaa ergamaa rabbi takka tagartee guyyaa nuti dhalanne jaanii ilmaan isaanii si galee namni nuti itti ilaaladhaa nuun jee rasuulul islaami alaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin nuun jee si galee sunnaa tiyyaa fi sunnaa khulafaa raashidiin karaa isaanii qabadhaa jee kanaafuu ilmaan gartee khulafaa raashidiin ilmaan Abubakar Siddiq ilmaan Umar ibn Khattaab dilli gartee dhalate kun abadan gartee guyya tokkollee guyyaa dhaloota ilmaan keenyaa jaanii namni kabajee hin jiru. Khairul hadi hadi Muhammadin karaan sirriidhaa karaa rasuulaati. Namni sheekaa tokko lafaa ol ka'ee gartee minbara irratti guyyaan kun guyyaa dhaloota jaartii tiyyaati yoo jee maal irra jaa guyyaa dhaloota jaartii tiyyaa yoo jee dhuga guyyaan kun guyyaa jaartiin tiyya dhalatte yoo jee humaatii miti. Yoommoo guyyaan kun guyyaa jaartiin tiyya dhalatte shaamaan hin qabsiisaa mana koottaa yoo jee baaxil. Sheekaa mi waan fedhe maan ta'an ittiin dalage hin jiru wanni akkasii. Sheekaa sangii jala deeman hanganni sunnaa rasuulaa gattamee jiru jala deeman. Jala deeman. Gaafa inni dhugaa. Sheeka daliila malee useetuma waan fedhe jiru. Jala qaaruun qabdi. Fudhatan. Oguma hundaa'u hadiisa Abbaa fedhe quraanatti waan. hidhannoon ta'e nyaataatu malee namatti hidhachuun hedduu sirrii miti. Akka Aliyyi ibn Abi Xaalib jee namatti hidhachuun gaagama jee. Gaagama. Yoo namni ati jala deemtu san qarree seenillee hojii seenta qarree. Seenta beekamaa. Saniifuu ati bakka hadiisa quraanni si dhaabe dhaabbachuu qabda. Bakka hadiisa quraanni irraa mul'atu siin jee mul'achuu qabda. Sheeka baluu Sheeka quraanumaa fi jala deemu. hadiisaan jala deemu. Jala deemu. Akkas. Gaafa inni hadiisa quraana sirrii irra jiraate jala deemu qabda. Gaafa inni fitinaa addaa gaffite jala dhaabbachuu qabda. Gaafii bilbila kee kana gubbaa waan jedhan obboleettii teenya takkaa nu gaafadhu jee namni ani itti heerumuu deemu maallaqa hin qabu maallaqa kiyyaayyoon isa heerume maaltu rakkoon jira jetti. Meera deebi. Gurbaan ani heerumuu deemu maallaqa hin qabu kattiin na fuudhu. Saniifuu maallaqa kiyya baasee yoon heerume rakkoo ni qaba. Warra isiitu gaafata gaa. Egaa waan Yoo gartee gurbaan kun maallaqa hin qabaanne isiin wal gargaaranii warra isaanii sanii ergitee wal fuudhuu numa danda'an. Immoo aslan silaa isumaa baasuu qaba. Yoo akkasii wal gargaaran humaatii miti. Obboleeyyan kiyya barreeffama dheeraa dubbisuu hin dandeenyu. Barreeffama dheeraa taate malee. Gabaabsa. Dubartiin ni azaanti mee bakka san ragaa wajjin sirriitti nuuf himaa jedhan. Hadiisni gartee aslan dura hadiisni dubartiin hin azaantu jiru da'iifa. Da'iif albaaniin ni fida ikhtiyaaru fiqru albaanii irratti albaaniin fida. Hadiisni gartee dubartiin hin azaantu inni qaammattu jiru da'iifa takka achi lafa kaa'e. Abdullah ibn Umar gaafatan duuba. Abdullah ibn Umar ibn Khattaab sahaabaa gartee rasuulaa jechuun salawaatu rabbi islaam alayhi. Dubartii gartee azaanaa fi qaamaan dhorkinaa naani aboo zikrii dhorkinaa jeen hadiisni gartee da'iifa. Kanaafuu azaannattee qaammachuu ni dandeessii jee. Eenyu Abdullah ibn Umar jechuudha. Yannoo sahaabaallee warratti ilaalladhaan nuun jaan irraa. Akkasii Allahu alam. Tarraa beenu akkasi. Hayyee. Maasha Allah gaafii itti aanutti ceena. Guruppii keessa galuu warri barbaadan lakkoofsa asirraan haa isin ergamu lakkoofsa obboleeyyan keenya warreen guruppii keessa as dura isin galchuu turanii. Bakka dhaloota kabajuu tana affeeramanii yoo dhaqan rakkoo ni qabaa jiran sheekoo dhaqanii waa nyaatan. Wallaahi hin jiru jaan waan hin jirre gaa. Taafeerri tana. Hin beeku. Namni beektaa bakka tana raafuun fedhu waatu jira. Akkas. Keekuma nyaachuuf maal. Dukkaana dhaqaa jiru. Hayyee gaafii itti aantu ceena. Gaafiin itti aantu wanni jettuu saayibtittiin xiyyaa kofoo dhoofatti. Keessatti salaatu. Mana ani keessa jiru. Mana ati keessa jirtu akkam farshoon keessa jiraachuu? Wayii dukkaana dalaydu moo? Moo stoora dalaydu moo? Yoo gartee bikki ati daleeytu tun Gaaffii ammaa san deebitanii turtanii misa dubartiin nikaa maallaqa isiitiin if godhachuu ni dandeessi waan jedhee nama gaafatanii. Ee, yoo gartee wal gargaaranii gartee itti kannite numa danda'an. Ayyee. Wal gargaaran. Obboleessi keenya tokko waan jiru, bakka manaan an jiru kana farshoo keessa jira. Manni ati jirtu kun yoo bikka ati daleeydu, supermarket daleeydu, dukkaana ati daleeydu yoo ta'e, farshoo achi keessa dalaguun haraami takka. Yoommoo mana ati keessa galtu kana eenyu farshoo yookaan saahiba kee keessa kaayyate immoo farshoo tana eenyu keessa kaayate? Yoo saahibni kee keessa kaayate, ati saahiba farshoo dhuguu wajjin galii mana takka sani. Tunillee gartee qabxii takka. Yoommoo gartee manni ati dhuftee jechuun saahiba kee kana bira dhuftee yookaan nama tokko bira dhuftee akkana siibaatti gartee manni ati bira ol seentu kun qaruuraa biiraa fi farshoo jiraatte, salaanni yoo siggee salaatuu numa dandeessa. Salaatuu numa dandeessa. Akkas. Hayyee, obboleettii teenyaa waan jettuu, gaafiin tiyyaa saabtitii tiyyaatu kofoodha uffatti, yeroo hundaa'uu waan shari'aa islaamaa tii wajjin wal faalleessu uffanni isiidha. Uffata kana ofirraa dhiisi, rabbi sodaadhu, hijaaba kaayyadhu, akka dubartiin islaamaa deemtu deemi yoon jeen, abbaan mana kiyyaa hin jaalattu hijaabaa fi waan shari'aa tanaa, kanaaf akkana deemanaan jetti. Wanni kun akkamiin ilaalama abbaa mana isii kanaa? Dubartiin takka wayita isiin kofoo uffattu, shamida gubbaaraan itti keeysee wayita deemtu, yoo isiin diree uffattee kan feene jira, ati ni ajaa'ibda. Yoo isiin diree uffatte, maaluma gaati faaraa gowwaa nurraa dhiisi, rifeensaas gad lakkisi. Ammallee Ammallee ati gartee sirraan dhiyaattu, sirraan dhiyaattu. Wakaan namaa shari'aa islaamaa tana ta dubartii tana gartee hijaaba uffadhaa jettuun tana san shari'aa gartee waa takka hin beeyne, shari'aa gartee huduuduma nama deebistu. Yoo namni kun akkanatti amane, kufriidha tun, laa shakka fi dhaalika. Islaamummaan huduuduba nama deebistii amanuun kufri, kufri. Islaamummaan duran nama oofti malee huduuduba nama hin deebistu takka. Jaarsi gartee wallaalummaa jaartii tana gartee kofoo uffadhu ja'uun, rabbi sodaadhu jennaa nuti. Rabbi sodaadhu, jaartii ta'e tana akka gartee shari'aa islaamaa, ati nama muslimaa tokko, yoo wallaalummaa taate gartee dhagayi, dhagayi, wanni kun haraami. Dubartiin gartee kofa uffattee deemuun hin jiru, mamnu'aa jechuudha. Kanaafuu jaartii ta'e rabbi sodaadhu, akka isiin huccuu gartee hijaaba uffattee deemtu godhi. Wanni nuti jennu sani akkas. Yoomal qiyaamaa itti gaafatama inni amaama rabbil aalamiin, lannahu mas'uulummaa gartee jaartii isaa irraa gaafatama shakkii malee. Isiilleen asirratti isiilleen laa xaa'ata limakluuqin fi maasiyatil khaaliq, amrii jaarsi kiyya hin fedhu jechuu hin taatu. Jaarsa gammachiisuuf rabbi Abadan, abadan, jaarsa gammachiiftee rabbi dallansiisuun hin taatu. Dubartiin amrii jaarsaa haa gootu jette jaan mutlaqaa miti, guutuu gallakkifamtee miti. Guutuutti gallakkifamuu miti. Laa xaa'ata limakluuqin fi maasiyatil khaaliq, hadiis sayyaat, hadiisa riwaaya imaamu Ahmad. Jaartiin bikka jaarsi gartee khilaafa oofu samidhoyti. Dhiifama ittiin rifeensa banaa yoo deem jeen, kofoo uffadhu deem yoo jeen, farshoo dhugu yoo jeen, kuni baaxilaa, kuni jaarsaa miti. Kuni jaarsaa miti. Kanaafuu kana ee jechuun qabdu takka, isiilleen itti gaafatamti. Amri jaarsaa godhuudhaan bikka tana gartee bikka dilii rabbii irratti jaarsilleen itti gaafatama, isiilleen itti gaafatamti. Kanaafuu ammaa jaarsasii ammaa ibiddaa filattu, wanni biraan jiru. Hayyee, maashaallah. Hayyee, gaaffii itti aantu ceenaa. Gaaffiin itti aantu waan jettu, hayyee, gaaffii tana asii oli gaafannee turre jalqaba irratti. Yeroon heydii irraa xaaradhu, anumaa xaaratee salaata zuuriitii fi asrii eegaan salaate boodaan dhiiga gurraacha tokko ofirratti arkee salaata magriibaa irraa qabe. Eegas boodammaas waa takka illee ofirraa dhabnaaniin ishaayii salaatuudhaaf ka'e, dhiqaamsumaan guyyaa dhiqadde saniin ishaayii salaatamoo moo jidduu tanatti dhiigaan harkisanii jecha irra deebi'eetiin qaama guutuu dhiqachuu qabaa waan jiru gaafatan. Dhiiguma gurraacha yeroon tun yeroo gartee heydii eega xaaratte dhiiga gurraacha moo waan tortora adda baasuu qabdi beek. Sigalee yoo gartee dubartiin tun heydiin irraa yaa'ee sirriitti jechuudha. Irraa dhaabbatee qaama dhiqatte, booruun wanni qushaashaa tortorri yoo ka dhufu taate, baada xuurii shay'i wanni takka gartee eega xaaratte booda waa takkaa miti. Walaysa min alheydi jechuudha. Yoo gartee tortora gartee alkudratu wasufraa jedhanii waan akka daalachaatii fi waan akka booruu kuni maal jechuudha? Yeroo tam yeroo eega qaama dhiqattee qulqullooyte, farjiin isii irraa goggogee jechuudha, kaa'u bishaan qulqulluu baasee eega qaama dhiqatte booda wanni kun yoo katti dhufu taate, walaysa min alhaydi, heydii irraa miti, inni salaatti jechuudha. Yoo gartee wanni kun Heydii keessatti dhufe hoo, heydii keessa yoo ta'e san heydii irraa jechuudha. Kanaafuu waan amma isiin agartu kana adda baasuu qabdi. Dhiigni isiin gartee agartu kun kamii? Diimaa qulqulluu sun immoo kamii adda baasuu? Dhiigni kun Yoo dhiiga diimaa qulqulluu taate, dhiiga miidhaati san booda. San ustaada. Akkas ustaada. Dhiigni gurraacha taanaan, akkasumatti foolii qabaannaan, dhiiga heydii ta'uun shakkii hin qabu. Akkas. San taanaan dhiqachuma qabni jiru. Dhiqachuu, san taanaan dhiqachuu. Hayyee, gaafii itti aantu ceenaa. Dubartiin takka yeroo mana keessa kophaa isii salaattu, jechuun mana dukkana keessatti fakkeenyaaf yoo salaattu, yookaan hulaa danqarattee mana keessatti kophaa hoggaa salaattu, nama tokko natti ol hin seenuu jala murtee jirti, yoo qullaa salaatte maal qabaa waan jiru. Laa yajuus, dubartii dhiisii, qullaa qulluma qullaa moo? Fooxaa fi kana kana ofirraa darbitee akkuma hoggaa ta'u mana Rifeensa keessa banaa. hojjetutti rifeensa banaa. Yeroon silaa akkaan tolfachuu qabdu. Rifeensa banaa dhiisii, Hayyee. miilli isiitu yoo mul'ate, kanam tokko biran jirre, salaanni isii hin dalagu. Namarraa dhokatte malee Rabbiin harku jira. Akkasi. Kanaafuu rifeensa gartee cufattee Hattaa hirphallee sirriitti hirphallee dhokatte. Hirphaa cuftee si je hirphii mul'annaan hin ta'u. Cuftee sirri salaatu qabdi. Akka gartee warra suufiitu waan jee, maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, "وجعلنا الليل لباسا" jennaani, halkan uffata isinii goone jennaani, qullaa warri suufiidhaa qullaa dhaabbannee salaannaa jedhan. Maaliif qullaa dhaabbattanii salaannaan salaattan jennaan, "وجعلنا الليل لباسا" nuun jee Rabbiin, halkan huccuu isinii goone jee, kanaafuu qullaa dhaabbachuu dandeenya, halkan nuuf huccuu teenyaa jedhan. هذا باطل لا أصل له, وسوسة الصوفي, suufiin gartee keessa, kanaafuu baaxila. Halkan uffata jechuun jebar shiyaasin dubbini tolche. Yoo mootummaallee si barbaade halkan jalaa badda yeessan argame. Gabaana sheekaa sirra biraan ta'a godhu. Rabbi rahmataa godhu, wallahi sheeka tokkochaa sana. Hayyee, gaafii itti aantu ceenaa. Gaafiin itti aantu wanni jettu, salaata fajriidhaa yeroo hundaa'u yeroo salaataa guyya tokko tokko akka carraa tahee wallee guyya dadhabeen si'a nabbarii haa jetti obboleettii teenya takkaa jira. Yerumaan hirriibaa keen salaata san salaataa rakkoo ni qaba salaanni kiyya kun yerumaan ka'etti salaatuu kanaaf? Namni niyyateetuma rafaa subiiniin kaajee, yoo akka tasaatti gartee nasiiba hirribni kuteen gizee kan numa salaatti kaatee yoo itti azaanee jechuun subii tana. Yoo immoo akka nasiibaatti hirribni kuteen, san isiin harkaan qabdu. Isiin harkaan qabdu. Maaliif yoo jettee, Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee Bilaal ji sahaabaa hedduu halkan kaatiraa bulaniiti za'aan 9 kana gartee kun itti geesse. Mata lafa keenya jennaan, Rasuula Islaamii isaan mata lafa keenya, "Yaa Rasuulallah" jennaan, "Aboo, za'aan nu geesse akka malee lakkii" jennaan, Bilaal ibnu Rabaaha waan jee radiyallahu anhu, "Yaa Rasuulallah, anaa isin eegaa, rafaa isin." Kaaniin rafan. Wayita isaan rafan, Bilaalis hirribni kuteeni, aduun oowwii aduu kaasee, Umar ibnu Khattaab "Allahu akbar" jee. Wayita kana Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi lafaa olu taalee, lafaa olu taalee, kunoo aduun baate. Bilaal laaleetuma, "Yaa Bilaal, eenamaa qulta, wanni ati jette mee isa jirtii?" jeen. "Anaa isin eegaan eessa kutte, yaa Bilaal?" jeen. Jennaan, "Yaa Rasuulallah, Rabbuma gartee ruuhii teessanii isin raffiseetu ruuhii teessan fuudhee tiyyaas fuudhee" jeen. Rasuula Islaam waa takkan qomanne, waa takkan jenneeni, dhuga baanta jeetuma deemaan bika gartee sheexaanni kanatti nu godhe tana rafnu hin salaannu asitti jee. Fe'atanii. Fe'atanii achi kutanii udu'atanii, rakaa lameen gartee sunnaa subii san salaatanii azaannatanii jechuudha. Azaannatanii rakaa lameen salaatanii, jammaan salaatanii, akkasitti ka'anii deemanii jechuudha. Kanaafuu guyyaa tokko tokko yoo siin kute, yeruma san salaatammaas. Kanaafuu zaroo nu kuttee zuurii wajjin salaata warra jiru jira bara. Warra san dhageenyati. Warra gartee subii gisee isa dabarte sa'a 3 yoo lafaa ka'e, oo isin kuttee zuurumaa hojii waliin dhooyina jeeti firraatti dhiise. أقم الصلاة لذكري. Wayituma yaadatte, hirribni siin kutus irraanfattus, wayita yaadatte san salaatuun sirra waajiba. Sirra waajiba. Obboleeyyan kiyya, warreen gaafii kami gaafannaa jechaadhaa jirtan, gareen gaafii irra gaafatan jaaramtee jirti. Asirraan illee lakkoofsi ergamaadhaa jira. Asirratti lakkoofsan agarree warri qabu yoo jiraate, lakkoofsa obboleeyyan keenya warreen guruppii ijaaranii gaafii teessan wali qabanii gara keenya bakka takka dhiyeessaa jiranii, yoo as keessa namni lakkoofsa isaanii qabu jiraate, haa isiniif erganii. Lakkoofsa irratti lakkoofsa keessan ergitanii, garee san keessa galtanii achirratti gaafachuu ni dandeessan gabaabsitanii. Gaafii warreen achi keessaa nutti ergamtee qofa ka gaafachuu jirru. Gaafiin biraa akka malee heddummaatti ilaallee waliin gahuun hedduu nutti ulfaatti. Osoo namni na gargaaree na wajji ilaalu jiraate Messengera kiyya, hedduu bareeda ture. Mataa kiyyaaf waliin gahuun natti ulfaachuu irraa kan ka'e gaafii nama tokkollee ilaaluun dhiise. Ta nam tokko ilaalee tokko dhiisuun akkuma as duraa isinii zulmii, obboleeyyan kiyya. Yoon guutuma waliin dhiise irra naa caala. Namaan beeku haa ta'u, kan hin beekne haa ta'u, hundinuu obboleeyyan kiyya, dirqama wal isin qixxeessuun dirqama irra jirudha. Iddoo ammoo kananiin beeka kun kiyya sun akkas sun akkas waan jiru takka illee na bira hin jirtu. Sanirraa ka'uudhaan lakkoofsa nama hundaatu hin laalu guutumaa guutuutti hin dhiise. Namoonni dur akka ajaa'ibaa wal jaalannu, wali jabaa, walitti maal jennu, warreen biyyarraa miseejii naa barreessan kanaa dawwalan hedduu jira. Isaan sun faan akka malee natti aaru jiran. Teessanis tasaaniitis hundaa walumaan hin dhiise. Yeroo na dawwalan hedduun nama naan lola. Bakka boona eegaltee jirta. Dur sheekotii biraatiin boontii si qofaatu hin boonne inni hedduu siin dhaadachuu turre, atillee boona eegaltee maal maal naan jenna. Sheekotummaan takka illee nu hin boontu, obboleeyyan kiyya. Anilleen akkas jee nama hedduu loluu ni ture. Alii Sufeenfaallee gaaf tokko loleen ni jira. Raayyallee guyya tokko loleen miseejii namaan laaltu maal jeeni. Haa ta'uutii waan isaan gaafas miseejii xiyya laaluu dhoorke ammaan harkee isaanii fuudhee dhiifamaan isaan gaafachaa jira jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warreen naan lolaa jirtanillee akkuma jiruttuu guutuu keessan dhiifama isinii godheetiin jira. Yoomiyyuu naan lola, walii lolachuu qabna hundaa'u. Kanaafuu wal beekuurraa walii beekuutu irra caalaa itti Oromoon walii beekuun ammoo haa jiraattu. Kunoo lakkoofsi isinii ergamee jira, asirraan illee isinii ergamaa jira. Lakkoofsa keessan ichirratti ergaatii akkasitti gaafiin teessan sirnaan nu bira geessi. Har'a yeroon akka malee natti qaachuurraa kan ka'e gaafii obboleeyyan keenyaa tan nu bira geesse, gaafii shamarran keenyaa warreen garee keessa jiranii gaafii 80 fi wayi nu bira ga'e. Gaafii 80 wayin irraa parsantii takka illee irraan katabne guute, waa xiqqisho qofaan irraa katabe. Gariin namaa gaafii sadii afur gaafata. Kanallee insha Allahu ta'ala obboleeyyan keenya warreen garee irra jiran amiirota wajji wal mari'annee qiyaasa deebisuudhaaf irra daleena. Namni tokko gaafuma takka gaafachuu qaba. Guyyaa tokko gaafii lama, sadii, afur hoggaa gaafatamtu, gaafii dila nu bira dhuftu tana katabuudhaa fi ta'isaa tan habba takka, lama, sadii, afur jennee jala deemnee katabnee, tanama kanaatis takka takka yoo katabne waliin deebitee hin dhumtu ta'a. Kanaaf tartiibaan gaafiin gaafatamuudha qabdi. Insha Allahu ta'ala karaa gaafii itti aantuu ceenaa. Warreen gaafii gaafachuu barbaadan, wanni isiniin jechuu barbaadu, imo irraan haa ta'u, Messenger irraan haa ta'u, WhatsApp irraan haa ta'u, keessaan na erguu osoo hin taane, dur gaafaan akka qabu gaafaan nagee qabu na ergaa isiniin jeetiin ture. Namni nu hordofuu nama dila kana, obboleeyyan kiyya, akkuma agartan nama 20,000 maaltu na jalaa deemu jira, saahibban kiyya malee jechuudha. Akkasuma sheeka jalaas akkasii jiran. Feesbuukni kiyyalleen tokko qofaa miti, lama sadii akkasii jira. Lakkoofsi imoon kiyyalleen lama akkasi, WhatsAppiin kiyyalleen lama akkasi. Lachuu irrattuu miseejii tuulaa takkaa jira. Feesbuuka kiyya hundarra akkasii jira. Imoo kiyya bakka egaa kana hunda waliin gahee wanjee an nama tokko. Kanaaf haa walii beeknu. Warreen gaafii gaafachuu barbaadan karaa WhatsAppii san ittiin deemtanii obboleeyyan keenya irratti gaafii teessan argachuu ni dandeessan. Insha Allahu ta'ala karaa gaafii itti aantu ceenaa. Gaafiin itti aantu waan jettu, salaata keessatti haajaadhaaf malee sososoo guddisuun, ifooquu, qufa'uu, nagaumaan sagalee adda addaa baasuus haa ta'u, shoshokomsaa ooluun tun salaata namarraa ni balleessiti moo akkamii waan juu gaafatan, sheekh. Ee, warri fiqii Imaamu Shaafiin sosso'iinsi sadii wal jala gartee wanni jee salaata ni balleessaa jaanii gartee irraa dubbatan warri fiqii. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi umaamaa gartee firra kaayeeti salaataa. Wayta rukuu godhu isii lafa kaayaa, wayta gartee sujuudu lafa kaayaa, wayta eega sujuude booda fuudhee maas asirra kaayyataa. Sigalee kun cufti maali jechuu si garsiisa. Immoo namni waan takka malee kana salaate kaan akkana jaa, waa takka malee jaalmaa sammuu tanaaf gartee onni jaa sa'a laalaa maal jaa kuni isa wa salaata jiramu maali jira irraan beektu. Masjiida tokko tokko beektaa, daawwitii kana fuula dura jira. Haya. Asumaa tottolfattee haa taa'awwatee ifilaalee Akkas. maal jee bakka ammas mataa kana bakka tottolfata. Masjiida tokko tokko jira, mi'a kitaaba keessa qabu jecha daawwitii dura kanatti godhanii kitaaba keessa Ni godhan. mul'atti si dhugaa. Yeroo dukkanaa daawwitiin san sitti as deebitee footoo ta'e si garsiifti. Sah. Ni tottolfata sun keessa ilaalaa. Sa'aa lallaaluu gartee akkamatti hooqatee aamammootee fedhu kana ciisaa, fedhu kana jaa, fedhu gamana onni jaa, kun mamnuu an barbaachisu. Immoo yoo ijoollee faa firra keessee salaatuun ni jira. Hasan ul Basrii gaaf tokko imaamata duraa lafa bu'eeti, duraa bu'eeti fuudhee ol imaamata qabatee dhaabbatee hidhate osoo salaata jiru jechuudha. Hidhatee duuba darbatee salaatu jira. Kana duuba yaa sheeka maali jedhaniin, ati Hasanul Basri aalima guddaa maal gartee salaata keessatti imaamata gartee hidhatte jennaani, imaamata kiyya hidhachuu fi umaamaa gartee lafa kaayee rasuulli islaamii gubee kafirra kaa kamturra wanni hidhaa jeen hidhatee gartee kasitti wanni je. Kanaafuu wanni gartee sosso'iinsi yeroo waan hin taane irra sosso'an barbaachisaa miti akkas. Hayyee, gaafin itti aantu, ija guduunfatanii salaatuun hoo kamii jan, sheekh? Ija guduunfatanii salaatuun hin jirtu shari'a islaamaa keessa. Maaliif hin jirre yoo ta'e? Yeroo dukkana namni tokko tokko beektaa, silaahuu dukkana jee bakka osoo ija guduunfatee salaata. Hin jiru. Waan dhufee ija diruun beekaa jee. Hin jiru wanni akkasii. Dukkanatee ifatee namni gizee salaatu ija guduunfatee, amma namni waan siin jiru namni gariin gizeen ija guduunfatee xumaaninaan qacoloon naa dhuftii jaa. Haadha xumaaniinatu shaytaan. Liannahu Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maaliif ji yoo ija guduunfatee sheeyxaana isa bira dabruu deemu akkasi qabe. Rasuulul islaam islaa ija guduunfatee hin argu. Useymiin akkasii fidaa beekadhu. Ija guduunfachuun walaysa mina sunna amrii suufiiti. Amrii nama gartee waa takka dantaa hin qabne gartee ija guduunfatee akkana jedha duuba gartee. Xumaaniinaadhaa siin jedha xumaaniinaa akkasuma malee naan dhuftu yoon ija banadhee. Wahadhaa waswasatu shaytaan. Waswasaa shaytaanaati walaysa min annas. Nassii gartee quraana rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wa salaatu shayxaana dabruu kee akkasi qabe. Akkasi qabe jechuudha shayxaana jechuudha odoo salaatu jiru dhoorkee jechuudha. Tanaafuu Nama si dura dabrullee ofirraa dhorku. Naam odoo ija guduunfatee Hin argu. rasuulli islaam ni arga. Hin argu. Tanaafuu laa yajuuz. Nama si dura dabrullee ofirraa qabda. Yoo si dura Guduunfachuun hin dabrullee jiru. ofirraa qabda yoo si deddeebi'ee ofirraa Bikki dhorku. ilaaltu sujuuda. Naam. Asaabaan ammaas akka ija guduunfanne wanni si garsiisu daliilli Ayyee. zuurii gizee qara'u maaliin beektan jennaan bixxiraa bilehiyya jenna. Sossoo- Sosso'iinsa areeda isaatiin beeynaa jedhan duubaa. Illaa duuba warri duubaa kun imaama laaluu ni danda'a yeroo takka takka waan imaamni godhu. Immoo bikki ilaaltu bikka sujuudaati. Attayyaatu gizee teessuus bikki ati ilaaltu gamaa gamanaa miti. Kaan bara kana gama seegaa. Quba kana rachi gubbaa eeguutu sunna. Adaawwa. Waan jeen beeyni nama kana. Hayyee ijoolleen tiyya yeroon salaatuu ilmoon tiyya daa'imni takka ol na fuudhi ol na fuudhi naan jetti salaata keessatti oliin fuudhamu akkamiin godhaa jedha namni tokko asirraan. Yoo gartee daa'ima gartee xiqqoo taatee taboochu taatee ol fuudhee asirra kaata. Rasuulli uumamaa fuudhee gartee gabbuusee inni godhee jira. Si galee? Gaafa gartee Hasaniif Hussein asirra bahan hanqa isaan fixataniiti uummata dila kana sujuuda irra ture rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Hanga sahaabtichi isa duubaa gartee mataa kana ol je'ee gizee ilaalu sujuuda irra jira rasuulli sujuudatti hin deebi'ee jedhe. Kanaafuu maali yaa rasuulallah sujuuda irra akkasitti turteennaani ilma kiyya kanaan na gubbaa na yaabbatee na gubbaa jira hanqa inni fixatee gabbuutiin eegu jira jedhe rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Hangan takka shari'aan islaamaa mirga ijoollee eeyti. Laala ikhwaani mirga ijoollee akkatti eeydu laalte qeenyarraa. Tanaaf takka shari'aa islaamaa mirga namayyuu eeydu hin jirtu. Mirga dubartiitis mirga ijoolleetis akkanatti eeyti shari'aan islaamaa. Nama salaataa jiru dhaamsa dhaamuun akkam jenna. Akkam jettee dhaamte dhaamsite. Awoo gisee baatee qulfii bakka tanaaf dhufaa jedhani beektaa. Sani islaamummaa gama duraa jiraachuu turte sahabaan ergamaa rabbii odoo salaatu jiraniiti odoon ammoo odoo salaatu jiru anas rakaa lamaan naaf hin eegin siin jaa salaanni sahiha ture gaafas eegasii rabbiin ayata buusee haafidu ala salawaati wa salaati alwustaa wa quumuu lillaahi qaanitiin bimaanaa saakitiin jechuudha. Naam. Qaanitiinaan warri suufii waan jabbeeta warri salaata suufii irratti gartee qunuuta godhu. Waquumuu lillaahi qaanitiinaa qunuuta godhaa nuun jee dhaabbadhaa jaan. Waquumuu lillaahi qaanitiinaa eenyu fassare? Jaabir ibn Abdullaahi waan jee fassare riwaayaa Bukaarii irratti duraan jee islaamummaa gama duraa irratti salaata keessatti haasa'uu turree jee. Amma si galee haasa'uu turre rakaa lamaan naaf na eegiboo haajaa akkanaa hojii dheeyinaa dhaabbu jaan. Kana duuba aayanni tun nurra buutee jee. فأمرنا بالسكوت جي هذا هو تفسير سري كسرنا فأمرنا بالسكوت جي Maashaa Allah. رواية بخاري Gaafii fakkaattuu biraatti ceenaa gaafii takka gaafii tana yeroo dura deddeebi'anii gaafachaa oolan garee waasaappii fi kana kana irratti ashaangullitti tana ergaa ooluun suuraa ashaangullitti jechuun suuraan si nama fakkaatti waan kana erguun akkamii jenna dhiyoo tana waan kana nas irraa qaceela dubbise anumas irraa deebisaaf irraa. Saahiba kiyya tokko yaman jira beektaa rabbi irraa jaalattu waan kana barreeffama dheeraa ajaa'ibaati kan dubbisanii namni fixuu hin dandeenye waan ulamaa irratti haasa'u waan kana irratti. Isiin tun bakka ergaa guddoo qabdi numa ashaangulittiin tun. Beekama erguma qabdi Ergaa maana ajaa'ibaa qabdi barmaata Ni maanaa goochi, qabdi. ni kofalti, Sah. ta yeroo gaddaa Maana jira, qabdi. ta gammachuu jira, Ta jaalalaa ta jaalalaa jira. jira, waan adda addaa kaniti. Akkas. Wanni tun haawiltuma baanan sanii wajjin wal fakkeessanii waan kan walitti erguun inuma hin ta'uu jedhanii ulamaan dhorkanii jira waan kana. Beekama. Saniifuu ashaangulittii tana walitti erguun dilas gaarii miti irraa fagaachuu barbaachisa bulayyan kiyya. Waan dheertuu ajaa'ibaati irratti haasa'u waan kana irratti ulamaan zabana. Hayyee gaafiitti aantu yoo gaafannu dubartiin takka hayyama abbaatiin maletti tan heerumteen kaan isii maali waan jiru gaafatan gaafiin tun tanumas duraas yeroo dhibba takka caalaa irra deebinee Hayyama gaafachaa abbaa oolu. siitiin malatti. Ifaan hin jiru. فنكاحها باطل أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل كما قال نبيكم صلى الله عليه وسلم. Hayyee gaafii biraa tarkaanfannaa nama tokko waan jiru waggaa 10 duraan naafii abbaa mana kiyyaa baatii ramadaanaa keessa yeroo san wal fuune waan ta'eef walitti idaamuu turre guyyaa hangam akka walitti dabalamnees hin beeku. Ammaan tana Eegumaan isin hordofuu eegale kanaan wanni kun haraam jechuu dhagaye malee achi dura Rabbiin gurra na cufu wanta kan dhageenye jira namni kun. Saniifuu mee akkam godheetiin soomana san firraa kafaluu qaba, guyyaa hanga ta'es hin beeknu, akkam goonee firraa kafaluu qabna jaa namni kun. Soomana keessa ol fuudhanii. Soomana keessa ol fuudhanii waggaa 10 dura biyya teenyatti gaa amma wanni hin beekan namni yoo soomana keessa fuudhe hin soomanu. Jechuun aaduma naannoo biyya saniitti kabiirrotiin naannoo san Oo jirtu amata illee ittiin 10 dubbatu. dura, amata 10 dura. Isiin amma tun ta waggaa 10 dura gaafattee ammallee aadaan tun akkasuma jirti baadiyyaa biyya teenyaa keessa kabiirrotiin naannoo ta'an. Soomana soomana wanni jedhamu soomana boo isinii fi aruusa jirtanii ni goddaamtanii hin soomaninaa jettee haati nyaata gootiif. Waan akkasii jira, wanni kun akkamiin ilaalamaadha? Mee akkamiin? Allahu akbar. Allah. Obboleeyyan keenya, waan isiniin jennu gaafiin teessan akka malee heddummaatee heddummaatee nu biratti haftee waliin hin geenye. Yoo Rabbiin keenya nu laaffisee boru jidduu baanee hafuura baafannee iftaan yookaan iftaan booda walitti deebinaa. Har'aaf asumatti nagee walitti dhaammachuuf dirqamna. Gaafii obboleeyyan keenyaa tan dubartootaa tan garee keessaan nu dhuftee gaafii 11 yookaan 12 qofa gaafanne hin gaafanne. Gaafiin teessan gaafii 70 wayii nu bira jira. Akkasin nu hubadhaa. Insha Allahu ta'ala gaafii 70 waheen tana osoo guyyaan akka har'aa yookaan guyyaan akka kaleessa dabarsinee kun hin geenye isinii deebisuuf yaalii ni goona. Rabbiin nu haa gargaaru, isinis du'aa nu godhaa, hedduu nurra laalinaati. Rabbi haa gargaaru jaa du'aa nu godhaa. Haa xiqqaattu haa guddattu nuti sanga Rabbiin nu laaffisetti numa carraayna, rafutti hin jirru. Kanaafuu akka Rabbiin nu gargaaru du'aa nu godhaa malee nurra hin laalinaa. Xiqqeenya yeroo teenyaa irraa kan ka'e hanga dandeenyetti gaafii hangan hojii ilaalle, yoo Rabbii keenyaan taate taaftes yeroo biraa gaa akkuma isin hin jenne osoo guyyaan akka har'aa hin geenye, osoo gaafiin harii nu bira hin geenye tana ofirraa deemnee fixuuf yaalii ni goona. Har'aaf ammoo asumaan nagaa walitti dhaabbanna. Nu biraa salaanni magriibaa azaanamaa jira. Tolfachuullee ni feena waan ta'eef insha Allahu ta'ala nageetti isiniin jenna. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warreen gaafii sirnaan deebifachuu barbaadan karaa garee karaa garee karaa garee.